Namni lika akabu lafabari jibba namni manad immisu kabu waak adirrisu jibba akka jadan wakti dume si ganna sami uwise dufu namunni konnaaf sossaan akku majran kannin nannawa balalu laaf saat lamotaan jiraatan ammo sodaadan ganna simatu. Jiraattonni godina Hararge baha magaalaa Qobbo wakti ganna warra balalu laafi sodaa guddaa qabanidha. Yeroo ganni dufu qabeenya isaanii barbadeessuu fi yaaddoo hawaasummaaf isaan saaxilaa akka ture dubbatu. Rakkoon nusaatilte. Durangise robocho romne kajebay chunna me kambane iyinechu galali hoggu idan khana facase dabar mana sanne dabar sa khana dai dabar sa chu cikki gu dolu ratore sanu mabu hoggu galani romne robe bane iyinechu an kayu dakati cabse gubba fis jalanis mana nama mu dige se barsa chu ero baye ero ganni du fe romne robu hawas ndra kacha dore chu rakacha dore nu ma madan ganya malifi lola gun qabenya mahdu man jata dore mana nama diga dore Hoski deda, avenya deda beleza to reju. Sababa gezin tabamar mate galana gudda ero romiro rufanan. Oso disingu no jutumindura, bare ngedale, rako amma ta tutum magala kajirata tinu regeji reju. Kabenya nama berbedi sudan, dechi adda mukadda adda buka sudan, wae dudu buka to re, nano ganati. Nam nilen angge dimu sudate bisham bulo chudaf, kobe base milan, walolufura dimu takati, to reju bakatati. Namoonni dubbisne kunneen akka jedhanitti taanaan yeroo daandiin hojjetamu gara lolaan itti yaa'u haala mijeessuu dhabuun rakkoowwan balaa lolaaf akka saaxilaman kaasuun magaalattiin tabbaan waan marfamtee jirtuu fi yeroo ganni dhufu yaaddoo guddaa ture kaasu. Bara kana garuu bulchiinsi magaalichaa kana xiyyeeffannoo keessa galchuudhaani komii bal'aa hawaasa biraa yeroo dheeraadhaaf ka'aa turesi magaalicha keessatti hojjechaa jiruuni rakkoon balaa lolaa nurraa furamaa abdannaa kaasu. Hobbaafan alhamdulillahi rabbil alamiin amma anniin ka'eetiin. Diisi kana fura ala galala heji e ya do lama khanya la gadi lalen hogum baka bira jiro gu kam makina ko latino gu romne do fechu achira bi gara lufa amma mo baka sani un soso balle balle tinta do ayin goda fjo leti ya alhamdulillah je salma bu diisi je olen olines gadines chiris nu dalai de jirde du da du batir fa fajeti ya daman amma ga duran galani be itanu durara amma boda nun dararu wechu kharam be magane woni galani nu rabe heddu ya dan qabnu yechu ya nu rabu ema nu ra kana sam baye tigam manechu malifi gafi da si gafi gafi tenya si romni ro baye gije robe namni rakata lolan waye du bele sante arra gafa di si gano hojo du bulji si magala baye tigam mane baye ti qufne jirechu lolaa irra darbees bakkeewwan tokko tokkotti lageewwan yeroo ganni guutuudhaan balaa geessanis ni jiraatu. Obbo Khalid Isaa kantiibaa magaalaa Qobbooti akka magaalichaatti dursa rakkoo bulchiinsa gaarii uumaa kan turan keessaa bo'oo lolaa waan ta'eef bara kana dursa isaaf laachuun hojjechaa jirraa kaasu. Rakkoolee bulchiinsa gaarii akka magaalaa kana jiru hawaasa mari'achiisuudhaan kamtu dursa argachuu qaba kan jedhu hojjechaa kan turredha. Keessaafuu rakkoolee daandii gandaa keessa. Magaalaa kana bara dabre kiloomeetira 13 hojjennee kan ture ta'uu isaati. Haa ta'u malee rakkoo bulchiinsa gaarii hamaa kan ta'e daandiin hojjetame san yeroo yeroon baasii biroo nu baasisaa ture. Uummanni illee daandii hojjetame gammadullee daandii kanarraa galaanni waan hin beeniif rakkoo hammaataa keessa kan turan ta'uu isaati. Kanarra dhaabbachuudhaan keessaafuu magaalaan tun gaaraan marfamtee jirti. Gaaraan gaafa marfamtu lolaan iddoo adda addaatiin walitti qabamee mana namaa seenaa ture. Mana bira dabre. Dukkaanaa fi wantoota namni qabu hunda miidhaa ture jechuudha. Haaluma kanaan bakkeewwan lolaaf saaxilamoodha jedhaman qorannoon adda baasuun rakkoorraa baraaruuf piroojektiin bocamee yeroo gabaabaaf itti fufiinsaa sirna rakkoo keessaa ittiin ba'amuu danda'amu irratti hojjetamaa tureera. Bara kana ammoo bo'oo lolaa akka bulchiinsa magaalichaatti birrii miiliyoona 13 hojjetamaa akka jirus kaasaniiru. Rakkoon san akka furamuuf baajataa miiliyoona 13 ol diichii qofa firamannee keessaafuu dargaggoonni magaalaa tanaa. Kan baratan kan digirii kan dippiloomaa fi kan leevilii baratan wantoota kanarratti gurmaa'anii akka hojjetan taasifnee kan jiru ta'uu isaati jechuudha. Diichiileen kun bifa kanaan hojjetamanii karaa qulqullinaa fi saffisa ta'een karaa calbaasiin bahee dorgomtoonni dorgomanii karaa iftoomina qabuun fudhatanii hojjetanii kan xumuran ta'uu isaati. Akkuma asitti argaa jirtan diichiileen saayitii 5 qoodameeti kan hojjetame.